Gaafatu ni deebisa. Taa'ibboo yoo taa'uu didde si teessisa. Si dadhabeeti mihingi beekaa si lakkisa. Yaa warra ergaa Rabbii tuttuquu dhageeysa. Jalla akka keeysa dhii tokkoon si odeeysa. Utbaa Abii Lahab jaanii maqaasa. Rabbi naman tuqu abbumaa fikkaasa. Abbumaa harkise fidha warra saasa. Utbaadhaa maqaansa ergaa Rabbii jibba. Dhiirraa jajjabaa gasii mataa qaqqabaa. Ergaa Rabbii jibba akkuma keeysanitti ni ka'ee gaaf tokko imala deemutti naggaadiidhaa meeshaa fitachuuf Shaamitti. Muhammad arrabseetiin dhufamee ka'eeti isa arrabsu malee hin deemu kanatti je'ee ka'ee dhaqe ergamaa Rabbiitti ni arrabse yaaboon kun akkasumatti waan fedhe je'ee ka afaan beekutti arrabsuu isaa dhaqee hime baasaatitti akka nama waan gaarii hojjeteetitti arraba qofaami nis tufe fuulatti je'een arrabseeti dhufe Muhammad abbaa diinirraa jajjabaa gasii mataa qaqqabaa. Dhaga'i kunoo dubbiin yaa kadhaggeeffatu waan ergamaan Rabbii isarra kadhatu nagayaa rahmanni irratti haa jiraatu osoo wajjin deemini inni bira dhaabbatu deemboo ati sareen Rabbii si haa nyaattu saree isaa sitti erguun isatti hin jabaattu narra booda gana asirra hin jiraattu je'eetti kadhate tana zaalimaatu haqa godhataati ati sittaa taatu waan isa mudatu arguuf teessan gurbaa diinirraa jajjabaa asii mataa qaqqabaa. Alhamdulillah, Alhamdulillah, ya Rabbi naqqaba diinirraa jajjabaa asii mataa qaqqabaa. Alhamdulillah, Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Duba إن شاء الله obboleeyyan، galanni ka Rabbiitu سبحانه وتعالى isa fedhii isaatiin diinii isaa tiffatee guyyaa har'aatiin nu ga'ee warra waan diinii isaa irraa wal barsiisu, wal qaabsisu nu taasise. Duba إن شاء الله waan keessa jirullee osuma quba qabnu, haalii biyyi keessa jirtuuf itti ooltellee, Rabbiin إن شاء الله faraja nu haa fidu. Rabbiin سبحانه وتعالى zaalima gama cufaan diinitti aggaamu Rabbiin ija isaa haa balleessu. Duba إن شاء الله nama khayrii qabu biyya teennaaf, amantii teennaaf, Rabbiin biyya sanirra nu haa dhaabu. Kadhaan teenna tana yeroo cufaayyuu. Duba إن شاء الله obboleeyyan, hadha إن شاء الله darsima teenna oofnaa. Maaliif jennaan, hedduu irraa haasamu jira waan biyya keessaa. Duba kanaaf jennee darsii teenna hin dhiifnu. Darsii teenna ta tafsiiraa, hiikkaa Qur'aanaa, bakka itti dhaabne irraa jalqabnaa jechu. Kanaaf zamana Rasuulaallee صلوات ربي وسلامه عليه jamaan gariin usuma jihaada deemanii lolan darsiin inuma deemti. Darsiin guyyaan isiin dhaabattu hin jirtu. Darsiin dhaabatte jechuun diinitu dhaabata, nama waa baratetu waa oofuu danda'a. Kanaaf darsii teennaa hin dabarsinu. Yeroma biraa, yeroma qabnu irratti rakkinnaa keessa jirruuf furmaata. Wal qaabsisaa adeemnaa jechuudha. Duuba inshallah tafsiira keennatti yoo ka deebinu taate, suuraa Insaan, hal ata ala al-insaan, achirra jirra. Darsii guyyaa takkaa irraa qaraanee dhaabne. Suuraa kana aayaa 9 irra jirraa jechuu. Inshallah aayaa 9 irratti dhaabne. Duuba darsii hadhaa osoo jala hin qabneen duratti, bakki nuti itti dhaabne aayaa dabartee walitti hidhannaa qabdi. Hanga takka isii irraa gaditti qabannee tajalaatiin akka waliin nu hidhamtuuf. Maaliif jennaan, yoo asumarraa kaafne xiqqoo nama darsiisan hin hordofin, nama darsiisan hin dhageeffatinii fi akka gaaritti hin galuu fi hin fahamuu jechuudha. Kanaaf aayaa 6, عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Achirraa aayaa walitti hidhannaa qabdi jechu. Insha Allah darsiin teena taarraa ammoo aayaa 9 haga 9iititti qaraanee dhaabne darsii dabarsine keessatti suuraa tana jechu. يقول الله سبحانه وتعالى: عينا يشرب بها عباد الله. كافورا لغا كافورسن، عينا لغا ربين، يشرب ندغ لغا سن، عباد الله gabroowwan tiyya dhugaa ya Rabbiin, gabroowwan Allahatu dhugaa jedhe. يفجرونها تفجيرا, ni banatanii jedha, laga san banatiinsa banatanii. Rabbiin سبحانه وتعالى bakka isaan yaadanitti, bakka isaan jiranitti lagni kun isaan jala deema, ni dhuganii jedhe qulqulluu isaa gabroowwan Rabbi. يوفون بالنذر, maaltu isaan obaase jennaan, qodhaa guutanii. Rabbiin wanni isaan laga san argataniif maal yoo ka jedhamu taate, يوفون ni guutan. Gabroowwan kun maal guutan? بالنذر, qodhaa guutan, silatii seenan guutan, waan Rabbiif jedhanii aadii seenan guutan. ويخافون, akkasuma ammallee nu sodaatan. Wanni laga kana isaanii kenne ka biraa, ويخافون, isaantu sodaatan, يوما guyyaa كان tahe، شره hammeenni, rakkinni guyyaa sanii, cinqaan guyyaa sanii، مستطيرا ka nama cufa wal gahu. Facaa jechuun nama cufa waa wal gaha, ka namni cufti, nabiyyoonni Rabbi illee hattaa نفسي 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 jedhan. Yoo magantaaf itti dhaqan, Rabbitti nu dhaqa yoo isaaniin jedhan, waan kennaan beenu nurraa deema, tiyyaan na baasi, tiyyaan na baasi guyyaa nabiyyoonni jedhan. Duba guyyaan sun rakkoo kana sodaatanii fi gabroowwan Rabbii aadii guutanii. Rabbiin سبحانه وتعالى ويطعمون, akkasuma wanni sifaan isaanii warra laga san dhugu, kaafuura san qulqulluu ka dhugu، ويطعمون الطعام, nyaata nama nyaachisan, sifaan isaanii ka bira. على حبه, jaalal irratti nama nyaachisan، مسكينا rakkataa nyaachisan، ويتيما ilmaan abbaan qabne, ta osoo hin ballagne abbaan irraa du'e, yatiima nyaachisan، وأسيرا booji'amaa lola keessaa booji'anillee nyaachisane. Rabbiin kanaaf jannata san argatanii laga san dhugan. إنما نطعمكم jedhan ban, wan nuti isin nyaachifnuuf, miskiina kana yoo nyaachisan, rakkataa kana yoo nyaachisan, ni jedhaniin. Maal jedhan? إنما نطعمكم, ban wanni nuti isin nyaachifnuuf، لوجه الله, fuuluma Rabbii fedhaaf. Galata keessan hin barbaannu. Yaa miskiina, yaa yatiima, yaa booji'amaa, waa nu galata keessan hin barbaannu. إنما نطعمكم, wanni nuti isin nyaachifnuuf، لوجه الله, fuuluma Rabbii barbaada calla. لا نريد hin feenu jedhan. Laal, منكم isin warra nyaachisu jiru kana irraa hin feenu. Nuti isin warra nyaachisu jirru kana irraa hin feenuu jedhan. Maali? جزاء galata hoy. Boru gaafan rakkadhe na nyaachisi, boru gaafan beelawe na nyaachisi, gaafan abbaa ilmaan tiyyarraa du'e, ilmaan tiyya taate, ilmaan tiyya naa qarqaarii laa, kanaafii miti jedhan. ولا شكورا akka ati na galateeffattuufillee sin nyaachifne. Galata afaanii ebaluun birallee hodhatte, ebaluun na nyaachise, ebaluun na uffise jettee akka ati waan kiyya dubbattuufillee si nyaachifne. Innaa nakaafu min rabbinaa. Wanni nuti sin nyaachifneef innaa nuti nakaafu ni sodaan. Maal sodaan? Min rabbinaa rabbii keennarraa sodaanna nuti. Kanaaf isin nyaachifne. Yawman guyyaa kana sodaaf isin nyaachifne. Guyyaan sun ka akkam cabuusan ka fuulli namaa gurraacha'u guyyaa qiyaamaati. Guyyaa fuulli namaa gurraacha'u kana sodaaf isin nyaachifna nuti. Innaa nuti jedhan warri nama nyaachisu sun wanni nuti isin nyaachifneef galata isinirraa hin feenu. Nakaafu nuti ni min rabbinaa rabbii keennarraa sodaanna. Yawman guyyaa sodaanna. Abuusan guyyaa fuulli namaa gurraacha'u. Qamxariiran akkaan gurraacha'u. Guyyaa fuulli namaa akkaan abuusiin gurraacha'u. Qamxariirri akkaan jechu. Guyyaa fuulli namaa rifaatuu irraa. Cinqaa guyyaa sanii irraa. Yaaddoo guyyaa sanii irraa gurraacha'u sodaaf guyyaa san fuulli keen akka hin gurraachanne ka nama cufaati miti ka gurraachatu. Ka warra kheyrii hin qabneeti gurraachata. Duuba nuti kheyrii tana dabarfanne akka guyyaa san fuulli keenna nu ifuuf isin nyaachifnaa jedhan. Rabbiin maal ta'eef duuba? Guuteefi na'am. فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله ربين إسانتس ربين إسانيكن الله اللهان إسانتس شر ذلك اليوم همين قيا سني جلا ربين إسانتس الله أكبر ياد إسانيتسن أنا عند ظن عبدي بي حديث القدسي الرسول العالم عليه الصلاة والسلام ربي وان جدو حديث القدسي كنان أني بكا قبرتك يا نسيات جرا خيرين إني نسيانان أنا أتشم جرا yoo inni hamtuun illee nasi'ate dhibamtee fa'a ani hin fayyu jetta Allahu akbar in fayya sila Kanaaf ana cinda dhanni abdii bii jedha Rabbiin. Fawaqaahumullahu Rabbiin isaan tisse obboleeyyan. Warra akkana nama nyaachisu kana Rabbiin isaan tisse. Sharra dhaalika alyawm hammeenna guyyaa qiyaamaa jalaa Rabbiin isaan tisse. Walaqwaahum Rabbiin isaaniif kenne. Warra kanaaf maal kenneef? Nadaratan ifnana fuulaa. Isaantu innaa nakhaafu min rabbinaa yawman cabuusan qamxariiraa jedhan. Guyyaa fuulli namaa gurraachatu san sodaaf isin nyaachisu jirraa jedhan. Duuba Rabbiin kunoo isaanii ibse kaa. Gurraachinna sodaatanii ifnan argatan. Kanaaf nama nyaachisi. Kanaaf namaa ta'i. Kanaaf namaa waa godhi. Wallaahi ta addunyaa tanaa dhiisi. Bal ta aakhiraa barbaadi ifnanni sani ta namarraan dhaam. Walaqaahum Rabbiin isaaniif kenne. Warra akkanatti namaa waa ta'uuf. Warra akkana nama nyaachisu kana Rabbiin ni kenne. Niyyaa isaaniitu sani nadaratan ifnana fuulaa Rabbiin isaaniif kenne. Wasuruuran gammachuu qalbiillee Rabbiin isaaniif kenne. Fuulli isaanii ifaa, qalbiin isaanii gammadduu. Kana isaanii ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wasuruuran jechuun ifnana qalbiiti. Gammachuu qalbiiti. Wasuruur ay fi quluubihim. Qalbii isaanii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gammachuu isaaniif kaa'e. Duba Rabbiin waan jedhu eegisani. Wajazaahum jedha warra kanaaf. Wajazaahum galanni isaanii. Wajazaahum galanni isaanii bimaa sabaru. Wajazaynaahum jazaahum jechu. Isaanii galata galchin. Bimaa sabaru waan isaan obsaniif galata isaanii galchine. Maaliin? Jannatan. Jannataan galata isaanii galchine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jannataan galata isaanii galchinee jedha warra kana. Wanni biraa maal wanni Rabbiin galata isaanii galchee? Wa hariiran, uffata hariir jedhamu. Uffanni hariiraa addunyaa irratti dhiira irratti haraama. Dubartiin uffachuu dandeetti. Uffata gatiin isaa akka malee qaaliiti. Nama waa qabu calla bitachuu danda'a. Dhiira irratti haraama sunillee. Dubartii Rasuulli laaffisee jira. Uffachuu ni dandeetti. Dhiira ammoo qorsaaf, dawoomaaf yoo ta'e, akka cittoonfaa yoo qaama qabatte, wanni kun, uffanni kun hariirri jedhamu kun ni laafa. Sahabaa Rasuulaa warra akka Abdurrahmaan ibn Awf faa gaafa Hudaybiyyaa cittoon akkas isaan qabattee waan san uffatanii fayyan, qaama qulqulleessa. Waan agasii dawooma agasiitiif dhiiraafillee homaan qabu jedhan. Hadiisan qabatanii. Waan achirraa hafe dhiirri ittiin uffatee ittiin midhaaguu irratti haraam uffanni hariiraa. Dubartiin ammoo uffachuu ni dandeetti. Dubartiin uffachuu ni dandeetti. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uffata kana ka addunyaa irratti isinirratti haraamse kana amma aakiratti isin uffisaa jechu jira Rabbiin. Wajazaahum, galanni isaanii, bimaa sabaruu, sababaa isaan obsaniif, jannatan, jannata ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa hariiran, uffata hariiraa uffatanii jedha sababaa saniif. Uffanni ka isaan achi keessa uffatan hariiraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ay adkhalnaahumul janna wa albasnaahum hariir. Jannata isaan seensifnee uffata hariir jedhamu isaan uffifnaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Muttaki'iina, ni ciqilfatanii jedha Rabbiin. Jannata keessaa beeki. Addunyaa tanaa lakki. Guyyaa tokko ciqilfattee guyyaa takka hojii baata. Sun hin jirtu wallaahi. Muttaki'iina, ni ciqilfatanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, fiihaa. Jannata san keessatti ni ciqilfatan. Ala al-araa'iki, sireewwan irratti ciqilfatanii Rabbiin. Siree irratti ciqilfatanii jedha laal. Raahaa jechuu bara. Boqonnaa qulqulluu ka rakkoon hin jirre ka akkanaa dabarsanii jannata keessatti Rabbiin. Muttaki'iina, ni ciqilfatan, fiihaa, jannata san keessatti, ala al-araa'iki, siree irratti ciqilfatan. Laa yarawna, hin argani Rabbiin jannata san keessatti. Laa yarawna, hin argani, fiihaa, jannata san keessatti hin argan. Maali? Shamsan, oo'a nama gubu. Oo'a aduu kaasin nama gubu sun hin jiru jedha Rabbiin jannata san keessatti. Walaa zamhariiran, qabbanti diilalli namni keessaa dheessu oo'a itti barbaadu jannata keessa hin jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qilleensa nagayaa badda daree kanaa jedhe jannanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gammoojjii miti jedhe. Lafa qabbanaa, lafa cabbiin itti roobee diilallaan nama fixuu miti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Bal jannanni lachuun qabu jedha Rabbiin, jidduu tanatti jiraa jedhe. Laa yarawna, hin argani. Fiihaa, jannata san keessatti hin argani. Shamsan, oo'a nama gubu. Wanni oo'i nama gubee akka amma lafa gammoojjiititti namni gaaddisa barbaadu hin jiru jedhe. Walaa zamhariiran, qabbantillee hin jirtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, diilalli nama caccabsee baradoo roobee kun hin jiru jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata san keessatti. Wadaaniyatan, ni dhiyaatte Rabbiin. Wadaaniyatan, ni dhiyaatti. Alayhim, isaanirratti dhiyaatti. Warra jannataa kanarratti dhiyaatti. Maaltu dhiyaata obboleeyyan? Zilaaluhaa, gaaddisni. Gaaddisni isaanitti gad dhiyaata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aduun hin jirtu. Wadhullilat, isaan gaaddiseessiti jedhe. Wadhullilat, isaan gaaddiseessitee Rabbiin, quxuufuhaa, nyaanni jannata sanii. Nyaanni si gubbaa dhufti. Kaatee fudhachuun hin jiru. Ijoollee kaadimaati jira. Wildaanu mukalladuuna ittuu gad deemuuf jirra. Ta khidmaa keetiif Rabbiin achi kaa'e. Ijoolleen hin guddan. Ganna kamuu zabana kamuu ijoollee xixiqqoo ta sinifan. Ta midhaagumni irraa hin deemne ta akkana Rabbiin jannata keessa qopheessee jira. Kanuma waliinuu usuu ijoolleen akkanaa jirtuuyyuu nyaanni jannataallee si bira dhufa. Kaatu si waliin ka'a. Teettu si waliin gattaa. Deemtu si waliin deema Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa niimaa akkanaa jannataaf qopheesse. Jannata keessatti warra sodaatuuf qopheesse. Wadaaniyatan ni dhiyaatti calayhim isaanirratti dhiyaatti. Zilaaluhaa gaaddisni jannataa isaanirratti gad dhiyaata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wadhullilat isaan gaaddiseessiti isaan irratti deemti. Quxuufuhaa nyaanni jannata keessaa tazliilan dhiyaatiinsa gad dhiyaate Rabbiin. Quxuufuhaa guuramaan jannataa jechuun nyaata itti fedhe. Wanni jannata keessatti nyaatan guuramaan jannataa tazliilan gad dhiyaatiinsa gad dhiyaataa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wayuxaafu ni naannofti. Wayuxaafu ni naannofti. Alayhim warra jannataa kanarra naannofti obboleeyyan. Wayuxaafu ni naannessan alayhim warra jannataa kanarra bi'aaniyatin kubbaayyaa meeshaa warra jannataa kanarra naannessan. Min fiddatin ka fiddaa irraa ta'e. Meeta irraa ka ta'e kubbaayyaan. Wayuxaafu in naannessan calayhim warra jannataa irra in naannoftiin ijoolleen bi'aaniyatin meesha kubbaayyaa ka akkamii min fiddatin fiddaa irraa ka ta'e meeta irraa ka ta'e wa akwaabin kubbaayyaa kaanati ka taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kubbaayyaan sun qawaariira burcuqqoo irraa ka taate. Duuba asi fidda jedhee asi burcuqqoo jedhe waan wadhabaatii miti. Meetin silaa waan garsiisu keessaan waan garsiisu kun ammoo inni meetaa ka keessaan garsiisu akka burcuqqoo jechuudha. Meeta keessaan garsiisu akka burcuqqoo. Meeta maatiriyoon isaa. Wanni irraa midhaafame meeta. Fiddaa. Ammoo fiddaan aadatti kan hubeennu kun keessaan waan garsiisu. Ka keessaan waa garsiisu burcuqqoo. Duuba Rabbiin amma wanni sun irraa kubbaayyaan sun irraa midhaaffame fidda meeta. Ammoo meeta asi beennuu miti ka akka burcuqqoo duubaa waan keessa jiru garsiisu jechuudha. Akkasitti fassaran. Qaala ahlu tafsiir araada bayaada alfidda في صفات القوارير وهو الزجاج والمعنى سنجد أن الآنية ربي وان اتفق أجر وري مفسر توتا أراد البياض الفضة الدين فضة اتفق كان جدا في صفات القوارير ربي أكا برشقوتي وان كان مداسي أومي جدا وهو الزجاج برشقو والمعنى جدا أن الآنية أهل الجنة Meeshaa warri jannataa itti fayyadamu min fidda fiddaa jedhan. Bayaadan fi sifaati bayaadan addeenni isaa sifaan isaa akka burcuqqootiin midhaaffame zujaaj. Fi sifaati zujaaj akka burcuqqootitti midhaaffame. Kanaaf akkasumaa jechuudha. Akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wayuxaafu ni naannessan alayhim isaan irra naannofti ijoollee tanan naannessa. Bi'aaniyatin meeshaan irra naannofti ijoolleen tun meeshaan kun min fiddatin fiddaa irraa akka ta'e. Wa akwaabin kubbaayyaan naannofti ijoolleen tun. Kaanati kubbaayyaan tun ka taate qawaariira akka burcuqqootti ka midhaaffamte. Qawaariira burcuqqoon tun jedhe kunoo Rabbiin laal min fiddatin fiddaarraa ka taate. Burcuqqoon tun min fiddatin fiddaarraa ka midhaaffamte. Addeen akka burcuqqoo ammoo wanni isiin irraa midhaaffamte fidda. Qaddaruuhaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Likkii itti godhanii jedhe waan itti buusan san. Qaddaruuhaa likkii godhani taqdiiran likki godhiinsa likkii godhanii jedhe. Waan ati itti tajamtu callaa. Haga ati dhuguu feetu callaa. Naa hanqatee naa dabalaan hin jiru. Narraa hafee jissaan hin jiru. Qaddaruuhaa taqdiiraa. Qaddaruuhaa likkii godhan haga ati dhugdu. Taqdiiran likki godhinsa. Haga ati dhugdu callatu sii dhufa. Wanni ati itti hin ajamne tokko wanni dhufaa tokko hin jirtu jechuudha. Qaddaruuhaa taqdiiraa. Likkii itti godhanii jedhe likki godhinsa. Wayusqawna ni obaafamanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fiihaa jannata san keessatti ni obaafaman. Wayusqawna ni obaafaman. Fiihaa jannata san keessatti ni obaafaman. Ka'asan farsoo obaafaman. Kaana ka taate farsoon sun mizaajuhaa areerri itti areerratan farsoo sanitti zanjabiil laga zanjabiil jedhama. Laga zanjabiil jedhamu akkuma dabarsine salsabiilli maqaa lagaati. Zanjabiilli illee maqaa lagaati. Duuba kana itti areeranii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yusqawna ni obaafaman. Fiihaa jannata san keessatti ni obaafaman. Ka'asan farsoo obaafaman. Kaana ka ta'e mizaajuhaa areerri farsoo sanitti areeran zanjabiil zanjabiil ka jedhamu. Aynan lagaa jedhe zanjabiilli sun Rabbiin. Zanjabiilli sun aynan lagaa jedhe. Fiihaa jannata san keessatti tusammaa ni yaamani zanjabiila kana maqaa biraatiin salsabiil jedhaniini. Maqaa lama qaba. Zanjabiilillee salsabiilillee maqaa lagaati. Ayna lagaa jedhe zanjabiilli sun Rabbiin. Fiihaa jannata san keessatti tusammaa ni yaamani. Ni moggaasani laga zanjabiila san janna san keessa maal jedhaniini salsabiil jedhanii yaamanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maqaa jannataati. Wayaxuufu alayhim ni naannoftee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alayhim warra jannataa kana irra ni naannoftii jedhe. Maaltu naannaya obboleeyyan? Wildaanun ujoolletu naannaya ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wayaxuufu ni naannofti alayhim warra jannataa kanarra shir jettee ijoolleen tun ni gammachiifti. Itti akka callee kanatti. Wildaanun ujoolletu warra kana gammachiisa. Mukhalladuuna ta hin guddanne ijoolleen tun. Ijoolleen tun ta hin guddan abaarsaa miti. Abaaramtee guddachuun dhabne. Rabbiin xiqqeennuma saniin akkuma warri guddaanuu ganna 23tti seenu hin jaaru. Ijoolleen tunnilee Rabbiin ta addunyaa irraa xiqqeennaan duute taatu, ta Rabbiin achi keessatti khidmamaaf isii uumeeyyu taatu, kaadimman kunniin mukhalladuuna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Umrii kanarraa hin siqanii jedhe. Ay alaa haalatin waahida mukhalladuuna alayhaa laa yataghayyaruuna anhaa laa yaziidu a'maaruhum an tilka sana. Allahu akbar. Ujoolleen tunnin ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haalii takka irraa hin jijjiiraman, bifti jaraa hin jijjiiramtu, umriin isaanii hin dabalu, hin hir'atu, hin dhibaman. Kanatu irra naannayaa ya Rabbiin ijoollee tanniintu irra naannayaa jedhe. Wayaxuufu hin naannofti alayhim warra jannataa kanarra naannofti wildaanuun ijoolleetu naannaya mukhalladuuna ta zalaalam ta isaan biraan deemne. Wa idhaa ra'aytahum jedha Rabbiin ijoollee tana yoo argite hasibtahum ni si'attaa jedha Rabbiin ijoollee tana. Yaa nama jannata seene yoo ijoollee tana argite hasibtahum ni se'atta ijoollee tana akkami se'atta lu'ulu'an mansuuraa faaya gad facaasan gad jissan ka akkanaa se'attaa Rabbi lu'ulu faaya jechu waan akka callee fa'a heddumminna irraa beeke ati amma callee diraa tokkoo yoo lafa tana gad jissite hagamsi duratti heddummaatti ta yoo haada irratti diraa qabdu xiqqoo yoo hiittee jette in heddummaatti. Ujoolleen tun akkasitti fakkeessa Rabbi lu'lu'an mansuuraa akka faaya gad harcaasanii callee gad harcaasaniitti fakkaatteedha yoo isiin jannata keessa khidmaadhaaf olii gad fiffiiddu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وإذا رأيتهم يا نما جنة سين ujoollee tana yoo isiin khidmaadhaaf akkanatti namarra fiiddu yoo argite hasibtahum ujoollee tana ni se'attaadha midhaaguma irraa baay'ina irraa ni se'attaadha Rabbiin maal se'atta lu'lu'an mansuuraa faaya gad harcaasan se'attaadha Rabbiin midhaaguma irraa heddummina irraa lachittu fassarama akkas se'attaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa idhaa ra'ayta yoo garte thamma achitti ra'ayta ni gartaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na'iiman qananii guddoo gartaadha ufirratti an qanani'aa ta'u in gartaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa mulkan kabiiraa mootummaa guddoo qabaallee uf gartaadha Rabbiin atachitti jana san yoo seente maali jennaan namni tokko waan addunyaan tun qabdu dachaa hagasii argataa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Lakki bar bulchaa biyya takkaatiin waan addunyaan qabdu dachaa 10 ol argataa warri jannataa Rasuulli alama. Namtichi dhumarratti jannata seenu deemi Rabbiin jannata seenennaan guuttamtee jirti bakki seenu hin jiru jedhe. Maal guuttamtee miti deemi waan addunyaa sani 10 ka akkasii qabdaannaan yaa Rabbi na qishni taadheen bara. Na taphattaa yaa Rabbi. Ani dhuma jannata seenu jiru addunyaa 10 argadha. Dhugaa. Dhugaa qaba. Inni dhuma jannata seenu mana bututtuuyyuu waan argatu yoo akka yaada isaa. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra isaan buleef waan qopheesse laal. Wa idhaa ra'ayta yoo garteedha Rabbiin achitti. Thamma achitti jannata sanitti ra'ayta arguuf jirtaadha Rabbiin. Na'iiman qananii guddoo arguuf jirtaadha. Tana dhiise ta ji'a tokko qananiitee ji'a tokko rakkina keessa seentu. Wa mulkan mootummaallee arguuf jirtaa jedhe kabiiran guddaa ati mootii guddaa ta'uu mootummaa amma lafa takka bulchu tanaa miteera Rabbiin. Ati nama guddaa qananii guddaa keessa jiruu fi mootummaa guddoo qabu ta'uuf arguuf jirtaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jannata kana seenuu Rabbi nu haa taasisu inshaa Allah. Narjuu min Allah. Ni kajeella wallaahi Rabbii keenyarraa. Caaliyahum thiyaab jedha Rabbiin. Caaliyahum Gubbaawwanni isaan uffatan siyaabun uffanni warri jannataa gubbaan uffatu an amma kana gubbaan uffadhee jira. Gubbaawwanni isaan uffatan sundusun khudurun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sundus hariiraa jedha Rabbiin. Khudurun sundusun khudurun hariira qal'aa furdaa jedhan. Ka qal'ifamee midhaaffame furdaa. Khudurun magariisaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Magariisaa jedhe uffanni isaan gubbaa irraan gad uffatan. Wa istabraq hariiraa jedhe ammallee kunillee furdaa jabaa jedha. Hariiruma sifama diizaayinuma inni itti midhaaffametu gargar malee. Waxulluu ni faayeffamanii Rabbiin. Ni faayeffaman. Asaawira shawaaliyaa faayeffamanii Rabbiin ka harkaa bitoo ka harkaa godhatan. Dahabaa beeki. Warri manni dahabaa dahaba. Warri manni meetaa meeta, silvaan silva. Hin jiru wanni feekiin amma lafa guutte kun tokko hin jiru. Waan orjinoo Rabbii warra orjinooti qopheesse callaa achi jira. Wanni cufti. Waxulluu ni faayeffaman asaawira shawaaliyaa faayeffamanii Rabbiin shawaaliyaan waan harka godhatan laakka harka godhatan kan min fiddatin ka fiddaa irraa ta'e. Wasaqaahum isaan obaasa rabbuhum rabbiin isaanii ummata kana ni obaasa sharaaban dhugaatii obaasa xahuuran qulqullu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ta xaahiraa. Kana isaan obaasaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wasaqaahum isaan obaasa rabbuhum Rabbiin isaanii isaan obaasa. Sharaaban dhugaatii isaan obaasa. Xahuuran qulqulluu kana isaan obaasaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka nama dhukkubse. Ka garaa nama dhukkubse. Ka mataa nama dhukkubse. Ka fincaan namatti hin heddummeessin. Kana obaasaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna haadhaa kaana lakum jazaa'an jedha Rabbi. Inna haadhaa dhugamatti kun wanni amma dubbannee achii gaffinne kun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lakum isiniifi jazaa'an galata keessane Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Galata eenyuuti? Galata warra Rabbiin buleeti. Inna haadhaa dhugamatti jannanni akkanatti irraa dubbanne kun kaana ni ta'e lakum isiniif jazaa'an galata keessani. Wa kaana ni ta'e jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sa'yukum hujii keessantu waan isin addunyaa irratti hojjatantu, carraaqqii isin addunyaa irratti gootantu, sodaa isin addunyaa irratti na sodaattantu maal ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna dhugamatti haadhaa kun kaana hin ta'e lakum isiniif jazaa'an galata keessan ta'e wa kaana hin ta'e sa'yukum hujii keessantu mashkuuraa galateeffame Rabbiin. Waan isin addunyaa irratti hojjataa baatantu galata kanaan malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fil ayyaamil khaaliyaadhaan Rabbiin. Allahu akbar. Nyaadhaa dhugaa yaa warra jannata seentan. Hanii'an haala das isin jedhee isin sifaa'u nyaadhaa dhugaa. Bimaa aslaftum waan dabarfattaniifi fil ayyaamil khaaliya addunyaa dabarte keessatti kheyrii hojjettanii dhuftanii nyaadhaa dhugaa isinii haa sifaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra jannataati. Wanuuduu an tilkumul janna bakka biraatittillee itti lallabanii jedha ila kuunnoo sun jannata teessanii awrustumuuhaa bar argattanii jirtanii bimaa kuntum ta'amaluuna waan addunyaa irratti khayrii dalagaa turtaniin jannata san argattanii seenaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa kaana sa'yukum mashkuuraa. Dalagaa isin addunyaa irratti dalagattantu faarfamee galata kana isinii ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra addunyaa irratti dalagaa faarfamtuu boru galata ittiin argatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Zaalimaa islaamatti fuula deeffatee gama cufaan islaamaaf hujii banullee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa deebisee ija isaanii Rabbiin nurraa haa qabu. Darsii teena ta har'aa asuma irratti dhaabna. Boru inshaa Allah asirraa yoo Rabbiin fedhe haga Rabbiin nu laaffise qaqqaraana. Hadha wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatuh.